Onlaayinii irra jirtan share, like walii godhaa. Yeroo ammaa kana bootaan nuti jirru Hawwituu maalii jedhama Hawwituu jettan? Grand Hotel. Hawwituu Grand Hotel bakka jedhamtu jirra. Har'a ima bareenne ree, babareenne bada yaran. Babareenne ree, har'a babareenne ta duraanii sanii miti. Har'a uma nu fakkaan nu laalaa bee abbo. Jimma Abbaa Jifaar akkana nu goote abbo. Gubbarra haga jalaa nu bareechite. Har'a ammoo tinii yaada galumsaayyuu qara guyyaa 2 jenne itti dabalatuun kennalleen oolamu. Yaa har'a ammoo tinii waan biraa fakkaanna, sheekaa roobeeyyuu hin fakkaannu har'a. Laalamee kanaan maal jettan? Har'a namni sheekaa roobee hin bareenne sadarkaa tokkoffarra hin jiruu jettan, waanyoo yoo taate malee kun homaa waan biraati isiniin jaa. Yoo waanyoo taate malee waan biraatii, maal jettan isin amma? Yoo waanyoo taate malee waan biraatii miti. Tokkoffaa irra jirraa isiniin jenna, ijoollee qeerroo magaalaa Jimmaa waliin jirra. Salaama nuun jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Share, like walii gata'a. Gama TikTokiin illee irraa muraa geggeessaa isiniin jenna. Maaliif jennaan, har'a ammoo tiniin Jimma Abbaa Jifaar akka duraan Baale rooba keessa teennee tiniin hawwinu san qaamaan ammoo tiniin keessa jira. Maaliif dhufne jennaan, gootatu gootattu dhufe abboo. Abbaa Jifaar gubbaa sanitti arginee dubbifne. Obboleettii teennallee ammoo tiniin Mehbuubaa gama siniin laallee dubbifne. Gootatu gootatti dhufee nuun jette. Sii galaa? Eessarraa dhufne jenneen, Baalee roobee irraa dhufne jenneen. Sanyii Waaqoo Guutuutu isinitti dhufe jenneen. Sanyii ammoo tiniin Haaji Adam Saaddootu isinit dhufe jenneen. Sanyii Aliyyii Cirriitu isinit dhufe jenneen. Baga nutti dhuftanii, baga nutti dhuftan, isin jalaa ol jenne, isin jalaa kaane. Isi ammoo tiniin baga nutti dhuftan nuun je'an, isin jalaa kaane nuun je'an abboo. Haa waliin nyaannee dhuynee, algarraa nu bu'anii algaa irra bullee, akkasitti ammoo tiniin ganama keessa jirraa, haala gaarii keessa jirraa, haala ho'aa keessa jirraa. Jimma Abbaa Jifaar akkana haala gaariidhaan nu simatanii, qeerroon magaalaa Jimmaas guyyaas nu jala dhaabatanii, halkas nu jala dhaabatanii, nu ziyaaranii, nu kaddamanii, Rabbiin isaan haa kaddamu jennaa. Ummanni keenna ammoo tiniin gama TikTokii irra jirtan, warri TikTokii irra jirtan, guddaan keenna xiqqaa haa kabaju, xiqqaan keenna guddaa haa kabaju. Erga yoomii wal xiqqeessina? Nuti ilmaan abbaa tokkooti. Ulamaa'ii keenna haa kabajnu, hayyuu keenna haa kabajnu, tokkummaa haa qabaannu. Wanni nu dhabne qabeenya ni qabna, maa qabeenyas ni qabna, beekaas ni qabna, hayyuus ni qabna. Tokkummaadha dhabne, nama jala hiriiruu dhabne. Amma ammoo tiniin beekaa keenna jala haa hiriirru, hoogganaa keenna beekaa haa godhannu, ulamaa'ii haa godhannu. Ulamaa'iin ganda Arsii ka asiiti, ka asii ammoo ka Arsiiti, ka Jimmaa ka asiiti, ka Jimmaa ka Baaleeti. Ulamaa'iin keenna martuu ija tokkoon laallaa, tokko gadi qabnee tokko olii gadi ol hin qabnu. Martuu ija teenna jechuu ammoo tiniin umma isin beeksisaa. Sanirraas magaalaan Jimmaa tun magaalaa ammoo hayyuu hedduu biqilchitee, magaalaa ammoo beekaa hedduu biqilchitee. Raayyaa Abbaa Mancaa fa'a ay keessaa bahee, Sheekaliin fa'a ay keessaa bahanii, Ahmaddiin Jabal fa'a ay keessaa bayanii, ummanni ammoo tiniin aaqilli, ummanni beekaan ummata ay keessaa bahee. Magaalaan Jimmaa akkana jirti ummata keenna. Kanaaf har'a ammoo uffanni kun ammoo tiniin namni sheekaa roobee irraa uffanni kun hin bareenne jettu jibbama keenna qabda malee, waanyoma keenna qabda malee waan biraatti isiniin jennaa. Har'a hin bareenne ree, ima bareenne jenna abbo. Ta duraanii miti har'a kaa bareeduun abbo. Gootee bashannana garagaraa magaalaa Jimmaa laaluun, har'a kinno olii gadi deemnee ammoo iddoo daawwannaa, iddoo bashannanaa magaalaa Jimmaa keessa deemnee laaluun, har'a ammoo qeerroo magaalaa Jimmaatiin waliin deemnee, tokko taanee bakka mara deemnee tiniin bashannanuun har'a isiniin jenna. Galatoomaa, ulfaadhaa. Rabbiin biyyaa nu baase nagahan biyyatti nu haa galchu. Nama keennatu jira jennee itti dhufnee, lafti teenna, namni keenna jennee itti dhufne, lafuma ol kaanee itti dhufne. Eega abbaa tokkooti, qaama tokko. Baga nutti dhuftan jedhanii nu simatanii, algaa irraallee nu bu'anii, algaallee nu kennanii, fooqirra ol nu baasanii, fooqii irra ammoo qubannee, nyaatallee nu qopheessanii, gammachuudhaan ammoo tiniin nu simatanii jiranii. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa. Harkaan qabanneerraa ifa caalamaa, gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Lafuma ol kaanee itti dhufne. Eega dhuftan ammootiniin ee dhugaa nuti isinii, nuti warra ammootiniin abbaa tokkooti, qaama tokko. Baga nutti dhuftan jedhanii nu simatanii, algaa irraallee nu bu'anii. Algaallee nuu kennanii, fooqirra ol nu baasanii, fooqii irra ammoo qubannee, nyaatallee nuu qopheessanii, gammachuudhaan ammootini nu simatanii jiranii. Haa ta'u, keessattuu namtichi ammootini magaalaa Jimmaa kana keessatti Umar jedhamu hoteela guddaadha qabaa. Nama guddan nutti dhufe, fooqii irra naa bulchaa jedhe, nyaatallee naa qopheessaa fi bishaanillee naa fidaa fi jedhe. Rabbiin ammoo nama kennatti duniyaa haa kennu. Namni kenna duniyaa yoo qabaate wal qarqaara. Laala, maaliif jennaan, nama kenna Rabbi duniyaa itti haa kennu mee jedha. Isin waliin waanyina. Yoo duniyaa qabaate, laal, akkatti ammoo duniyaadhaan wal bira dhaabata. Sheekonni teenna har'a makiinaa viillaa keessa galti, makiinaa ammootiin babbareedduu keessa galti. Gadaan gadaa teenna jenneen Abbaa Jifaar gubbatti ol laallee, taa'ii gubbarraa namni si buusu hin jiru. Gadaan gadaa teenna. Anillee haala kee hubachuu dhufe, akkatitti jirtu hubachuu dhufe. Yaa bara duraanii, bara Wayyaanee waan nu godhan hin beeytanii. Wayyaanee wayyoo wayyoo jedhaa biyyatti galte. Bara Wayyaanee san keessa nama heddutu ammoo, sheekota heddutu miidhamee hidhaa keessatti. Ammoo warri qaraatii qaraasaa jiru, darasaa qaraasisaa jiru, halkarraa fuudhanii hidhanii, jegna meeqa kolaasanii, dukkana keessatti hidhanii, nama meeqatu maraatee ba'e, sheekota meeqatu hidhamee, waggaa meeqa hidhamteetiniin. Har'a ammootiniin Rabbi sheekota keenya bilisummatti baasee, sheekota keenya bakka hedduu lafti kennamtee fi alhamdulillah, sheekonni keenya freedomii argattee, sheekonni keenya makiinaa ammootiniin gaarii oofaa, sheekonni keenya ammootiniin mana gaarii keessa jiraataa. Gadaan gadaa teenna jechuu ammootiniin asumaan isinitti ibsaa. Bara Wayyaanee Rabbi ammootiniin namni keenya yoo mul'atu, islaamni keenya yoo fooqii ijaaru saamsame jedhanii ammoo irratti cufan. Yoo islaamni keenya diinagdeen ol guddate mataa gadi deebisan. Har'a ammoo islaamni keenya fagaataa dhala jira, sabni Oromoo keenya fagaataadha jira, diinagdees fagaataa jira. Sheekonni teennas makiinaa yaabbattee viillaa ammootiniin keessa galaadha jirti. Alhamdulillahi jedha. Bara tarte dheengaddumaa hin yaadattanii? Bara ammoo sheekonni ulamaa'iin hidhamtee, jegni goonni hidhamee, gandarra deemanii guuranii, yoo dubbatan dubbii ammootiniin yoo dubbatan keenya dubbatu afaan qabanii akkan dubbanne godhanii, afaan isaa lugaamanii, ammoo beekaa keenya awwaalanii, jegna keenya ammootiniin kolaasanii, feestaala irratti baysanii, daabboo takka mana dukkanaatti hidhanii, mana daabboo takka itti kennan. Har'a dukkana san keessaa Rabbi nu baasee. Yaa Finfinneen isin argitan akkanaan hin bareedne, dhiiga Oromootiin bareedde, lafee Oromootiin bareedde. Magaalaas Jimmaas akkasi. Ammoo har'a Rabbi bal'inatti nu baase. Eega Rabbi bal'inatti nu baasee, teknooloojiin tole, nuti ilmaan abbaa tokkooti. Walitti dhufnee, xiqqaan guddaa kabajee, guddaan xiqqaa kabajee, aalima keenna kabajnee, hayyuu keenna kabajnee, maarree ulamaa'ii keenna kabajnee jala haa hiriirru. Gandaan wal qooduu haa dhiisnu, afaanii wal qooduu haa dhiifnu, kutaa wal qooduu haa dhiifnu. Rabbi bal'inatti nu baase tana ammoo shukrii haa galchinu, alhamdulillah haa jennu. Taafte ammoo Rabbi nu haa dabalu isiniin jenna. Yoo nuti kana shukrii galchine, guddoo Rabbi nu dabala isiniin jenna. Ummata keenna wala haa beeynu, walitti haa dhufnu, xiqqaan keenna guddaa haa kabaju isiniin jedha. Haasawa kiyya ammootiniin asumarratti isinii goolabaa. Baga ammootiniin saba Oromoo irraa dhalanne. Obboleessi keenna kunis akka guyyaa irraa halkan illee na bira sa'a 4tti galee, akka guyyaa sammootiniin kales airportii namni nu fuudhe isaanii. Qeerroon hedduun jala kana jiranii, qeerroon hedduun nu waliin jiranii. Obboleessa keenyarlee Rabbiin ammootiniin maqaan isaa Hafiiz jedhamu kana Rabbiin darajaa isaa ol haa fuudhu. Makiinaa isaatiin, matoora isaatiin iddoo hedduu nuun deemee, iddoo hedduu nu abuursisaa jira, iddoo hedduu nu bashiinsisiisaa jira. Jimmaatiyya, Rabbi ammootiniin waan sii kenne sirraan fudhatinii, akkanumatti Rabbi ol si haa fuudhu. Jimmaa biyya jaalalaa, biyya hayyuu, biyya goototaa, biyya ulamaa'iiti, biyya ammootiniin beekaan hedduu asiin burqee. Kanaaf namni gandaan wal qooddaan akka gandaan wal hin qoodne. Nuti ilmaan abbaa tokkooti. Nama asii qaba, lafa asii qaba jedhee itti dhufe, akkuma san kaasiillee na simatee. Ee dhugaa, Baaletu na dhufe, jegnatu na dhufe, gootan na dhufe, sanyii ammoo Waaqoo Guutuutu na dhufe, sanyii Aliyyi Cirriitu na dhufe, sanyii ammootiniin Aadii Adam Saaddootu na dhufe jedhanii na simatanii, algarraa naa bu'anii, algaa gubbaa naa qabanii, gubbaa san bulee, haala gaarii keessa bulee, guyyaa har'aa as oolaa. Guyyaa borii ammootiniin ni fe'adha. Kutaa 11 kana keessas Shawas ni deema, Wallos ni deema, Jimmaa ammootiniin Ambaa Jifaaris yoo Rabbi naan jedhe ammootiniin gaaf tokkotti deebi'a. Kanaaf nuti waliin qoonnu, nuti tokko jechuu isinitti ammoo labsuu fi har'a ima bareenneeree, ima bareennee jenna. Hin bareenne abboo? Akka ajaa'ibaatti bareenne. Mee maal jettaat ammoo gammachuu kenna kanaan mee waan tokko tokko? Baay'ee nu gammachiise bare. Baay'ee nu gammachiise jedha obboleessi keenya kuni. Rabbi kee ammoo isa haa gammachiisu, Rabbi isa haa bareechu. Har'a sheekaa Roobee namni tokkoffarra hin jiru jettu waanyoo malee waan biraatii miti. Uf keessaa baasi, har'a sheekaa Roobee tokkoffarrallee jira. Bareennee jechuun ta duraanii miti, har'a bareen. Katti nurraa bareede gurbaa lalabboo uffanni itti galee. O sheekaa Roobee kana mara irraa bareeda ida abboo. Mudawwarri irraa bareeda abboo. Jiinsiin irraa bareeda abboo. Uffanni aadaa irraa bareeda abboo. Abboo maal jetta tam? Bareenne ree tam? Bareenne jettaa tam? Hin bareenne moo hin bareenne jetta tam? Sheekaa Roobee hin bareenne moo hin bareenne jetta? Bareeda jedhi abboo. Ha! Uma maratu irraa deema gurbaa abboo. Dhalataa magaalaa Baalee abboo. Dhalataa magaalaa Baalee roobe oomishte abboo. Akkanaa kana rabbi nu haa baay'isu jedhi namni. Abbaan nuuf ammoo ufii muunuu barbaachisaa wayitii takka takka. Maaliif ufdhaadallee nuun hin jedhina abboo. Ka akkanaa kana rabbi nu haa baay'isu jedha. Achi keessa dhalannee malee ka alama maraati ka kutaa 11ti abboo. Namni faayidaa qabu ka alamaati abboo. Ilma hikmaa rabbi isinirraa haa baasu. Ilma ammootiin hin jegna rabbi isinirraa haa baasu. Jegnummaa qabaachuun illee barbaachisa. Hikmaa qabaachuun illee barbaachisa. Barnoota qabaachuun illee barbaachisa. Yeroo ammaa namni barnootaan teessoo san walirraa fudhata malee yoo barnoota hin qabaatin homaa namni barnoota qabaatu dubartis ta'ee dhiiras ta'ee barbaachisaadha yeroo ammaa baratuun isin irratti dirqama isiniin jedha. Haganuma isinii dhaama. Rabbi umrii isin haa kaa'u. Rabbi umrii nullee haa kaa'u. Ilma hikmaa rabbi nurraa haa baasu. Ilma hikmaa rabbi nurraa haa baasu. Ilma hikmaa qabu rabbi nurraa haa baasu. Waanyoo rabbi nurraa haa qabu. Ifaa rabbi nu ibse tana nu harkatti rabbi hin dhaamsin. Nu harkatti rabbi hin dhaamsin. Amma sabni Oromoodha mataa ol qabata. Baay'ee dhiitamnee, baay'ee cunqursa keessa turree, baay'ee boolla keessa turree, baay'ee awwaalamaa turree, amma ifatti rabbi nu haa baasu. Ifaa kana rabbi nu harkaan dhaamsini. Bakka mara deemnee dubbachuun afaan Oromootiin dubbachuun waan guddaadha. Ganaa ammootiniin afaan Oromoo bichaa miti waan guddatti rabbi nu baasa. Ganaa ammootiniin ifna guddattu rabbi nu baasa. Ta ammoo qabnu tana shukrii galchuun barbaachisa. Alhamdulillah isiniin jedha. Ta hafte rabbi nu haa dabalu isiniin jedha. Wabillaahi toofiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.